ootummaan naannoo amaara waraanka biyyatti godhamatureen kasaaraan argeetmuun minqabduu jechuu jeera. Qorannoo jalqaba haqabeen dheed kana barbadaa ilaalchisuun baaftee naannoon tun bakka wagga lamaan dur turre deebi'uuf qarshii biiliyoon 7.8 na barbaachis jechuusii gaazexa biikeessa barreessa rippoortar jedhamu waabeffan. Qor Khaadire mootummaa qorattootaaf ayyoota yuunivarsiitii faatti irratti hirmaata jedhanii walti qabaan deebisan ijaaru naannoo amaara Dr. Abbaate Geetu ragaan amma jiru kunis dhumataachuu baattullee naannoon kun waraan kanarra kakayak jajjaba miidhamu balbaloomsa. Itoophiyaa waraan gatiin qabna hawaggoottan lamaaf deema tureen buufataaleen fayyaa qofti haqarshi Ameerikaa doolara biiliyoon 1.4 caalan barbadaa'u ministirii fayyaa Itoophiyaa Dr. Liyaa Taaddasee beeksifteetu. Affaar, Amaara, Tigraay, Oromiyaaf gumuus keessa yoo diqqaate buufataalee fayyaa kalaakkoobsaan 3,666 dabalate qabeenyi biyya hagan hin jedhamne waraa wayyaaneef bilxiginaa kanaan bishaan dhugu isaanii dubbataam. Lola walii waliin kan kakkaasuu leellisuuf namoota biratti yaamu dabalate adda dureen keessa karmaat naannoon amaara amma bakka waggoottan lamaan dur ture deebi'uuf gan 30 na barbaachis jechuun boru irratti argam. Waraanni waggoottan 4 dur jalqaba har'allee ammaate keessa deemuu ka jiru Oromiyaa kisaara sii fuuldura kadhageen taate yoottan muraasaan dur marii Afrika kibba Pritooriyaa gubbaa waliigalte kamallatteessit Abiy Ahmadiif Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el har'allee qubwalti qabde walaalachuu jiru. Naannoo Tigraay bakka raayyaan ittis biyyan dhaqqabini garee wali ijaartu hojiyannaa bobbaate uummata gargalchuu jirti ka jedhu tajaajilli koominikeeshinii mootummaa itti gaafatama san godha laala jechuun dhaada. Dhimma kan ilaalchisuun deebi kakeni dubbi himaan TPLF Geetaachoo Raddaa immoo heeyyiba keessani wanni uummata kee rakkisa jira attu san jettan adun taane ijjeecha saamichaaf gudeeddi waraan shaabiyaaf amaara jechuun tiwiitar ofirra barreessa. Anni alkani gurmuun godham kun maqali darate magaalota akka keessatti hammaachaa dhufu kahifoomsa mootummaan bilxiginaa dabi hundaanga darbe jiraachuu uummata lafarra qulqulleeffadha jechuun barreessa. Geetaachoo Raddaa immoo maqaleen bilbilayyuun qabdu san maaliif kijjibin sodaan jechuun ibsa tajaajil koominikeeshinii mootummaa kana qoos. Rakkoon nageenna feet Tigraayee jiraattullee waan nuuf uummati keenni furin eenyullee hin furu ka jiru dubbi himaan kun fakkeessu dhiisa jechuun deebiseen. Ataakaro dhumin qabna ka TPLF FPP jidduutti tufuftee waan mufatan ka fakkaatan fayyadamtooti miidiyaalee hawaasa keessuma tiwiitar gubbaatti Oromiyaa dabalatee Itoophiyaa kutaa kakkaa yeroo namni qalame jiraatti biddaan gubatutti mootummaan cuqin jedhin naannoo Tigraay ka mootumma mata ofii qabduuf maaf hirqifate boo jechuun gaafatu. Humnoonni finxaaleyyii amaaraa dhaabolee siyaasaa akka IZMA, ABNI fi baaldiraasiin deeggaraman torbanoota lamaan darbaniif alaabaan Oromiyaa manneen barnootaa magaalaa Finfinnee keessatti akka hin fannifamnee fi faaruun Oromiyaa akka hin faarfamneef duula qindaawaa geggeessaa turan. Duulli finxaaleyyii amaaraa kun hanga manneen barnootaa magaalicha keessatti argaman hedduu keessatti hookkara uumuun alaabaa buusanii gubuu, barattootaa fi barsiisota Oromoo irratti daboon reebicha raawwachuu fi manneen barnootaa caccabsuuttis kan gahee ture. Gocha kana hordofee barattoonni miidhaa jajjabaa fi saaxilaman jiraachuus gabaasuun keenya ni yaadatama. OMN dhimmichaan wal qabatee haala qabatamaa jiru hawaasa manneen barnootaa fi maddeen keessoo mootummaarraa akka odeeffatetti mootummaan bilxiginaa yeroo ammaa mormii finxaaleyyii amaaraa fi dhaabolee siyaasaa sochii kana duuba jiranii bu'uura godhachuun murtoo manneen barnootaa magaalichaa keessatti alaabaa Oromiyaa mirmirsuu fi faaruu Oromiyaa faarsuu kan waggoota 3 darbaniif hojiirra oolaa ture daangessuu dabarsee jira. Alaabaan Oromiyaa manneen barnootaa magaalaa Finfinnee keessatti akka hin mirmirfamnee fi faaruun Oromiyaa akka hin faarfamneef murtoon daangessu kun dhiibbaa mootummaa federaalaatiin hojiirra akka olu taasifamaa jiraachuu kan himan maddeen odeeffannoo OMN. Mootummaan federaalaa alaabaa Oromiyaa manneen barnootaa Finfinnee keessatti mirmirsuu fi faaruun Oromiyaa akka faarfamu gochuun hookkara kan babal'isudha yaada jedhuun bulchiinsi magaalaa Finfinnee gochicha akka dhaabuuf ajaja dabarsuu himan. Haa ta'u malee murtoon alaabaan Oromiyaa manneen barnootaa keessatti akka mirmirfamne fi faaruun Oromiyaa akka hin faarfamneef daangessu kun darbuun ifatti hin labsamne. Bulchiinsi magaalichaa murtoo kana gadi qabaadhumaan hojiitti hiikuuf socho'aa jira jedhu maddeen OMN. Murtoon kun darbuun dura paartiin IZMA adeemsi alaabaa fi faaruu Oromiyaa humnaan Finfinnee irratti fe'uuf deemamu hookkara uumaa jira dhaabbachuu qabaa jechuun ibsa baasuun isaanii yaadatama. Hoogganoonni paartilee baaldiraasii fi abinis yaada wal fakkaatu facaasaa turaniiru. Hookkara manneen barnootaatti finxaaleyyiin amaaraa uuman duubas gareeleen kunneen jiraachuutu himama.
mootummaan bilisiginnaa gaaffii uummanni Oromoo magaalaa Finfinnee irratti qabu deebisuu fi mirga dhalattoonni Oromoo magaalaa Finfinnee afaan ofiin barachuu fi eenyummaa ofii dagaagfachuuf qaban kabachiisuu irra waca garee Finxaaleyyii Amaaraaf gurra kennuu filateera kan jedhan maddeen odeeffannoo OMN. Murtoon kun qaamni aangoo irra jiru gaaffii Oromoo deebisuu fi mirga uummatichaa kabachiisuuf ejjennoo tokkollee kan hin qabne ta'uu mul'isaa jedhu. Kana malees biyyattiin harka Finxaaleyyii Amaaraatti kufuu isheef agarsiiftuu kan biraati. Biyyattii irratti aangoo murteessummaa kan qabus gareelee paartii zeemaa fi kanneen biroo keessatti wal ijaaran ta'utu irraa hubatamaa jedhu. Dhimmicha irratti torban darbe qaamolee hawaasaa garaagaraa mariisisaa kan turan kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee alaabaa fi faaruu Oromiyaa manneen barnootaa magaalaa Finfinnee keessatti kan eegalchiisneef sirna barnootaa afaan Oromoo Oromiyaa irraa waan ergifannee fi deebii jedhu kennaa turan. Deebiidhumti kunu ejjennoon bulchiinsi magaalichaa dhimmicha irratti qabu laafaa ta'uu kan akeekudha. Finfinneen handhuura Oromiyaa teessoo mootummaa naannichaati. Alaabaa naannichaa mirmirsuu fi faaruu Oromiyaa faarsuun mirga Oromiyaan magaalattii irratti qabaachuuf qaban keessa isaan muraasadhaa jedhu namoonni dhimmicha irratti OMN dubbise. Adeemsi har'a waca garee Finxaaleyyii Amaaraan alaabaan Oromiyaa manneen barnootaa magaalichaa keessatti akka hin mirmirfamnee fi faaruun Oromiyaa akka hin faarfamne daangessuuf deemamaa jiru kun boru ammoo gara mirga afaan ofiitiin barachuu dhalattoonni Oromoo magaalichaa gaaffii baroota dheeraa booda argatan daangessuutti ce'u malaa jechuun adeemsicha balaaleffataniiru. Murni bilisiginnaa maqaa Oromoo himatu gaaffii uummati Oromoo magaalaa Finfinnee irratti qabu deebisuuf fedhii wayiituu hin qabu jedhan qondaaloonni mootummaa OMN fi yaada isaanii kennan. Qondaaloonni olaanoon lama OMN fi yaada isaanii kennan murni bilisiginnaa gaaffii Oromoo seeraan deeggaree deebisuu caalaa karaa burjaajjii gaaffii Oromoo dhoksuu filatee jedhanii jiran. Magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa lafa Oromoo irratti ijaaramtee lafa Oromoo irratti babal'atte teessoo mootummaa naannoo Oromiyaa taatetti. Alaabaa Oromiyaa baasuu fi faaruu Oromiyaa faarsuuf kadhachuun Oromoo irra hin turre kan jedhan qondaaloonni kunneen Oromoon lafa isaa irratti Finxaaleyyii halaalaa dhufan heeyyama gaafachuuf dirqamee jira jedhu. Kunis ka ta'e dadhabbinaa fi shira bilisiginnaa Oromoo himatuun akka ta'e eranii uummanni Oromoo murni kun tolaan gaaffii koo deebisa jedhee eeguu hin qabu jedhanii jiran. Harka micciiree gaaffii ofiif deebii argachuuf uummatichi tokkummaan qabsaa'uu akka qabuus hubachiisanii jiran. Sirna bilisiginnaa jaratti uummanni Oromoo dhimma ofiisaa murteeffachuuf heeyyama Finxaaleyyii halaalaa dhufanii gaafachuun eenyummaa sirna kana agarsiisaa jedhan kutaaleen hawaasaa garaagaraa immoo. Kutaaleen hawaasaa garaagaraa OMN fi yaada kennan faayidaan addaa Oromiyaan magaalaa Finfinnee irraa argachuu maltu akkasumas handhuura Oromiyaa akka taate magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromoo afaan hojii akka ta'u gaaffiin gaafatamaa ture sirna bilisiginnaatiin awwaalamee taa'uun akkaan nama mufachiisaa jedhu. Sirni bilisiginnaa lafawwan bulchiinsi magaalaa Finfinnee seeraan ala qabate seera qabeessa taasisuudhaan gaaffii daangaa bulchiinsaa magaalattii uummanni gaafataa ture gara dabarsuun gamatti amma immoo dhimmoota Oromoo waliin wal qabatan magaalattii irraa ittisaa akka jiru dubbatanii jiran. Uummanni Oromoo gaaffii magaalaa Finfinnee irratti kaasaa ture ifaan ifatti beekamaa akka ta'eeranii waggoota afur bilisiginnaan aangoorra turtetti gaaffiin deebi'ee akka hin jirre ibsanii jiru. Waggoota afuriin dura warraaqsa diinagdee Oromoo humnaa jechuun sochii eegalame hordofee piroojektoonni diinagdee naannichaa keessatti shoora murteessaa qabaachuu danda'u jedhaman garaagaraan karoorfamanii turan. Piroojektoota karoorfaman keessaa kanneen akka keenyaa biivareeji dhagaa bu'uuraa qofa ta'anii wayitaa hafan qabatamaan hojiin kan mul'ate waldaa aksiyoona geejjibaa odaa baas ture. Waldaan aksiyoona geejjibaa odaa baas hundaa'ee konkolaattota geejjiba uummataa ammayyaa'u ta'an alaa galchuun erga hojii eegalee waggootti lakkaa'amaniiru. Hundaa'uu dhaabbata kanaatiin dhalattoonni Oromoo dhibbootaan lakkaa'amanis carraa hojii argatanii turan. Haa ta'u malee haala adeemsa keessa dhaabbaticha keessatti uumamaa dhufeen badii tokko malee gahee hojii keenyaarraa dhiibamneerraa haalli dhaabbaticha keessatti uumamee jirus dhaabbaticha kaayyoo ganama hundaa'eef irraa kan makse ta'aa jira jedhu namoonni dhaabbaticha keessa hojjetaa turanii fi ammas hojjetaa jiran. Waggoota sadii dura beeksisa miidiyaan baheen dorgomnee ulaagaa maraguunnee dhaabbiin qacaramuun dhaabbaticha amanamummaan erga tajaajilaa turreen booda sababa ifa hin taaneen hojii keenyarraa ari'atamaa jirra. Hoggansi dhaabbatichaa duraanii odaa baasiin dhaabbata geejjibaa jabaa tahee akka hundaa'uuf tattaaffii jabaa taasisaa ture haala ifa hin taaneen hojiirraa ari'atamuu hordofe hoggansi haaraa fedhii siyaasaa giddugala godhachuun gara dhaabbatichaatti dhufe seeraan ala hojii keenyarraa nu buqqisuu itti fufeeraa jedhu namoonni komii dhiheessan. Yeroo waggaa lama hin caalle keessatti hojjettoonni dhaabbatichaa dhaabbiin qacaramanii hojjetaa turan 100 dhiyaatan seeraan ala hojii irraa ari'atamuu himu. Gaggeeffamummaa isaatiin nuti gargaaraa konkolaachisaa. Yoo
jira caasa haaraa jedhanii fidaniitu bitoo hojii beeksisa baasan irratti hunda isaa irratti ilaallee waan isin qacarraa jedhani isheen amma muddee soddomatti kan isaan talaanuun ga'aniidha jee lama guunne erga hojiidha irraan waariyan. Qabeenyaan kun qabeenyaan man Oromoodhaaf dhaabbateedha garuu yeroo amma haala namoota dandaasanii namoota xinnoodhaaf jedhameeti kan inni badaa jiru. Caasaa mataa isaanii akka isaaniif tolutti kan isaan hojjetatanii caasaa kana iddoo godhataniiti kan isaanii namoota iddoo sana kaasan. Xaraama asii ganama xaraama geggeeffamtee itti jedhamu bulchiisa humna namaarraa fudhata. Kana booda bakka wanti isii dubbisuu namni gadi ba'ee isii dubbisuu hin jiru geggeeffamtee itti kan jedhamu tala abbattee deemta. Waan hunduma itti ribamne jecha hin taane waan jedhame. Shaniidha amanaan jechoota garaagaraan hin jedhama. Dhaabbanni kun dhaabbata uummata keenyaati dhaabbata aadaa keenyaati kan mootii keenyaati jenneeti kan ofii keenyatti itti murteessine yeroo hundumaa poolisoota hirribamaa yeroo hundumaa jecha hin taane poolisoonni jecha hin taane nuyi jira hundumaa taasisanii nuufsinitu. Dhaabbatichi hojjettoota seeraan ala hojiirraa ari'aa jiru kanaaf akka sababaatti kan dhiheessu golgaa caasaa haaraa diriirsuu jedhu ta'uu himuun adeemsa caasaa haaraa diriirsuu jedhu kanaan muddee 30/2015 irraa eegalee hojjettoonni hojiirraa geggeeffamuun isaanii murtaa'ee xalayaan harka isaanii dhaqqabee jirus hedduu ta'uu himan.